Namni nagaan barbaanne hin jiru. Qofaam keessan dorgomtanii injifattan jechuun hin danda'ama. Dogoggora ture dogoggora ta'uu isaanii har'ayyuu beeku jechuudha. Maaltu nu sodaachisa? Nama miseensa paartii badhaadhinaati. Yeroo uummanni ajjeefamuu argaa jirra, dhagaa jirra. Isa kana mootummaan maaliif callisee ilaalaa jira? Biyyuma kamuu keessatti nama utaalee dhaqee muummichi ministeera ta'e nagarre. Shoror keessaa jettee labsites dhiistes shoror keessaa dhumana. Yakkoota suukanneessaa bara keenya keessatti dhageenyee ijaan agarree hin beekne hedduu ijaan agarree jirra. Kanaaf warri komatan kuni ofii isaanii of komachuu qabu malee akka namni of hin eegne kan taasisu tokkoyyuu isaan. Mootummaan hin eeyyamaa qawwee qabachuun min. Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya kun qophii keenya isin gaafannu torbanitti al tokko miidiyaa soofummaa irratti isiniif darbudha. Sagantaa kana geggeessuun kan si waliin turu an Lalisee Mokonnin. Har'aa keessummaan koo Dr. Buzaayyoo Daggafaa jedhamu miseensa mana marii bakka bu'oota uummataati. Dr. Buzaayyoo baga nagaan dhuftanii waamicha keenya kabajanii waan dhuftaniif guddaa isin galateeffanna. Isinis guddaa galatooma. Tole egaa akka miseensa mana marii bakka bu'oota uummataa tokkotti gaaffii achumarraatii tunee gadi natti tola. Yeroo baay'ee bakka bu'oonni uummataa waggaa 5 gara kana dhufanii uummata isaanii bakka bu'anii ni dhufu. Garuu gaaffii uummataa tokko illee sun gaafatii yeroo itti deebi'an ni jira. Baay'inaan kanadha kan mul'atu gaaffii uummanni isaanii keessaa bahee gaaffiin qabu maaliif osoo gaaffiin gaafatanii bara aangoo isaanii xumuranii deebi'u. Guddaa galatoomaa jechuun barbaada jalqaba irratti waan na affeertaniif miseensi paarlaamaa durii fi har'aa tokko miti jechuun seenaa paarlaamaa biyya kanaa keessatti bara hundeeffamee kaasee hanga har'aatti waan hojjete qaba. Garuu yeroodhaan wal caala jechuudha. Yeroon gaafa hundeeffame, yeroon giddu galeessa turee fi yeroon har'a jiru tokko miti jechuudha. Siyaasni gaafa jaltiin jalqabees, siyaasni gidduutti tures, siyaasni har'a jirus tokko miti jechuudha. Kan durii akkuma jirutu ta'ee kan har'a irratti dubbachuudhaaf jechuudha. Kanan keessa jiru har'a paarlaamaan durii fi paarlaamaan ammaa tokko miti. Kan ammaa riifoormiin kan irratti gaggeeffame namoonni hedduun haaraa ta'anii jechuudha. Akka biyya kanaatti seenaa biyya kanaa keessatti jechuudha. Paarlaamaan namoota kanaan dura paarlaamaa keessa hin jirreen jechuudha. Bifa haarawaadhaan dorgomanii kan seenanidha. Filannoos yoo ilaalle kan durii caalaa paartileen duraan biyya alaa jiran irratti hirmaachuuf carraa utuu qabanii kan kaanis dhiisanii kaanis dorgomanii kan keessa seenanii jechuudha. Morkattoonnis kan keessa jiranidha jechuudha. Gara gaaffii keetti dhufuudhaaf bakka bu'aan hojiilee adda addaa qaba jechuudha. Miseensi paarlaamaa tokkoffaa inni guddaan seera baasuudha jechuudha. Seera baasuun hojii tokkoffaadha. Lammaffaan hojii bakka bu'ummaa uummataati. Sadaffaan hojii dippiloomaasii biyyoota alaa waliin uumuuti jechuudha. Kanaaf yoo ilaallu keessa addatti baafnee hojii bakka bu'ummaa uummataa, hojii gaaffii gaafachuu maal kun hojii dhaabbataadha jechuudha. Kanammoo paarlaamaan namni amma kan beeku kan gaafa miidiyaatti mul'atu qofa arga namni. Malee miidiyaatti otoo hin bayin jalqaba keessoodhaan marii baay'eetu jira. Miseensi ni mari'ata. Koreen dhaabbii adda addaatu jira. Koreen dhaabbii kun ministeerota hordofan qabu. Fakkeenyaaf qonna kan hordofu jira. Barnoota kan hordofu jira. Warra humna namaa kan hordofu jira. Ministeeronni jiran kun hundumtuu koree dhaabbiitiin hordofamu jechuudha. Isaan hojii kana mari'atanii cuunfanii jalqaba xumuru. Karaa biraa gaaffii uummanni kaasummoo marii uummataa deemtee dhaqxee uummata walgahii keessee qabatamaadhaan dhaqxee isaaniin dubbistee waan isaan gaafatan jechuudha. Miseensota caffee naannoo waliin ta'uudhaan jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffii bishaanii yoo ta'e ministeera bishaaniif dhiyaata. Gaaffii daandii yoo ta'e warra daandiif dhiyaata jechuudha. Haala kanaan immoo gaaffiin dhiyaata jechuun immoo yeroo sana deebii argata jechuu miti. Hordoffii barbaada. Haala humna biyyaa barbaada. Dinagdeen biyyaa sadarkaa irra ga'e sana xiyyeeffannoo keessa galchuudha waan ta'eef hojiin amma bakka bu'ummaa uummataa yookiin paarlaamaa ammaa keessa jiru dhugaa dubbachuudhaaf gama hedduudhaan kan riifoormiin irratti gaggeeffamee jijjiirama guddaa kan qabudha jechuun ni danda'ama walumaa gala. Gara filannoo yeroo darbeettiin isin deebisaa isinillee filannoo yeroo darbee irrattidha kan isin filatamtanii gara paarlaamaa dhuftan waan ta'eef yeroo sanatti paartii morkataan qabdan turtan. Paartii yeroo sana dorgomaa guddaadha jedhamee kan eegamu adda bilisummaa Oromoos ta'ee Koongireesiin Federaalaa Oromoo dorgommii keessaa ba'anii turanii. Dirreen siyaasaa dhiphaa ture miseensonni isaanii baay'een hidhaadha kan isaan turanii. Qofaama keessan dorgomtanii injifattan jechuun ni danda'ama. Kanaaf dirree siyaasaa dhiphisuun kun ija paartii keessaniitiin akkamitti ilaalama? Kan biraan immoo namoonni filannoo dhabanii isin filachuu fi filannoo qabaatanii isin filachuun garaagarummaa guddaa qaba. Isa kana akkamittiin ilaaltu isin? Seenaa biyya kanaa keessatti
filannoon darbee kan bara kamiyyuu irraa addadha. Fakkeenyi isaa tokkoffaa paartileen siyaasaa seenaa biyya kanaa keessatti Jarman turan, Eertiraa turan, biyya adda addaa turan yerootti biyya keessa galanidha jechuudha. Karaa biraa akka kaleessaa mootummaan ana qofaatu dorgoma jedhee murteessine yookiin immoo boordiin filannoo biyyaalessaa mootummaa qofa yookiin paartii biyya bulchu qofa hin jenne. Dirreen siyaasaa hundaafuu banaa ta'ee seenaa biyya kanaa keessatti akka filannoo darbee dirreen siyaasaa bal'atee hin beeku. Haa ta'u garuu filannoo darbee irratti maaltu gaggeeffame? Paartiin dorgomuu barbaade dirreen isaa banaa ture. Paartiin lakki ani hin barbaadu jedhes humnaan boordii filannoo dorgomii hin jedhu. Fakkeenya yoo fudhanne paartileen paartileen mormitootaa tokko filannoo jala ga'anii hin dorgomnuu nun barbaachisu jedhan. Maaliif sababa kana waan ta'eef jedhanii sababa dhiyeessanii filannoo kana irratti hirmaachuu hin barbaannu jedhan. Kana jechuun halaalumaa akka hin moone yookiin akka hin injifanne arguurraa kan madde malee dirreen siyaasaa waan dhiphateef miti jechuudha. Karaa biraatiin asirratti Dooktar Dhiifama. Miseensonni isaanii baay'een mana hidhaa turan namoonni kun. Miseensonni isaanii hidhaman iyyuu filannoo irraa isaa hin dorgu. Miseensi badhaadhinaa waa hidhameef paartiin badhaadhinaa filannoon dhiisu. Miseensi abaa waa hidhameef paartiin filannoon dhiisu. Miseensi kaafaa waa hidhameef filannoon dhiistoti. Maaliif booris hidhamuu danda'a namni. Seenuu biyya kamii keessatti namni waa yakka hidhamuu danda'a, haala adda addaatiin hidhamuu danda'a. Ati garuu waan xiqqaaf jettee filannoo guddaan dhiistu jechuudha. Filannoo waggaa 5 tura. Namni hidhame immoo ji'a 3tti bahuu danda'a. Kanaaf jettee waa waggaa 5 dhiistaati waan ji'a 2-3tti hiikamuu fette. Inni sun akkuma jirutti ta'ee yeroo baay'ee aadaa siyaasa biyya kanaatiin filannoo yeroo goonamni numa hidhama. Hooggantoota warri ta'an, dorgomtoota warri ta'an, miseensa akkasumaan miti kan jalaa hidhame, dorgomtootadha kan jalaa hidhame, miseensa isaanii gurguddaadha kan hidhame, hooggantoota isaaniiti kan hidhame. Kun isaan irratti dhiibbaan qabu ture. Dhiibbaa qabaachuu fi qabaachuun akkuma jirutu ta'ee yeroo sanatti garuu isaan akkanumattiin carraa jiru fayyadamuu caalaa rakkoo xixiqqaa biyya keessa jiru sana irratti xiyyeeffatan. Malee utuu dorgomanii yoona paarlaamaa jiru hedduun isaanii. Yoona caffee Oromiyaa jiru gaaffii uummata isaaniitti dhiyeessuu danda'u. Nuti akka miseensaatti akka mootummaatti mootummaan dorgomaa jechaa ture. Lammaffaa akka boordii filannootti dorgomaa jedhamaa ture. Isaan garuu namni seenaa biyya kamuu keessatti namni waa balleessee haala adda addaatiin poolisiin barbaadis to'achuu danda'a. Kun haaraa miti. Haa ta'u garuu sababa namni 5 hidhameef namni 6 hidhameef filannoo waggaa 5f turu dhiisuun isaanii dogoggora ta'uu isaanii har'ayyuu beeku jechuudha. Kanaaf fuuldurumattuu kanarraa baratanii sababa namni hidhameef sababa maal ta'eef jechuu caalaa filannoo irratti yoo hirmaatan namuma hidhameefuu kan isaan dubbachuu danda'an yoo dorgomanidha. Nama sagalee dhabeefuu sagalee kan isaan ta'an jedhanii yaadan yoo jiraate yoo dorgomanidha yoo paarlaamaa jiraatan yoo caffee jiraatanidha jechuudha. Kanaaf filannoo dhiisuun furmaata miti jechuudha gabaabatti garuu fuulduraatti. Toleegaa isin paartii biyya kanatti dorgomnee moonee jettanii biyya kana bulchaa jirtanidha. Rakkoon nageenyaa baay'een Oromiyaa qofamti guutummaa Itoophiyaa keessatti mul'ata yeroo ammaa. Addatti immoo Oromiyaa keessatti faannoodhaan bakkoota garaagaraatiin yeroo uummanni ajjeefamu argaa jirra, dhagaa jirra. Isa kana mootummaan maaliif callisee ilaalaa jira? Yeroon akkas jedhu mootummaa fi faannoon wal waraanaan jiranii miti. Naannoo Amaaraa keessatti wal waraanaa akka jiran beekamaadha. Naannoo Amaaraa keessatti wal waraanaa jiru. Daangaa cabsanii ce'anii dhufanii Oromiyaa keessatti yeroo namoonni du'an garuu maaliif callisee mootummaan naannoo Oromiyaa paartiin keessanii akka badhaadhinaatti maaliif callise? Guddaa galatoomii gaaffii keetiif mootummaan seenaa biyya kanaa keessatti guyyaa itti dhimma siyaasaa, dhimma dinagdee, dhimma hawaasummaa, dhimma hariiroo alaa biyya kanaa yerootti callisee hin qabu jechuudha. Seenaa biyya kanaa keessattis jijjiiramni guddaan kan itti dhufe waggoota 7 kana. Gama kamiinuu yoo madaalle waggoota 27 darban hamma Itoophiyaan duraan turte kaasee hamma irraa yoo ilaalle wantoonni haga har'aatti hojiin hojjetaman dhugaa dubbachuudhaaf namni kamuu ija isaatii kan arguudha jijjiirama guddaan ni jira jechuudha. Keessaa fakkeenyaaf gaaffii natti gaafatte gaaffii nageenyaati. Nagaa namni kamuu ni barbaada. Namni nagaan barbaanne hin jiru. Namootuma lolaan jiraachuu barbaadan muraasa yoo ta'e malee namni kamiyyuu nagaa ni barbaada akka waliigalaa yoo ilaalle jechuudha. Haala Itoophiyaa immoo yoo ilaalle jijjiiramni dhufee Itoophiyaa keessatti adda waawiin yoo diigamu TPLF yoo Tigraayitti galu tokkoffaa rakkoon nageenyaa achirraa maddee jechuudha. Maaliin TPLF yookiin abuut kan jedhamu aangootti deebi'uu barbaada. Waggaa 27 aangoorra ture aangootti deebi'uu barbaada. Kanaaf lola banee ka'ee maal godha?
namoota isa deeggaruu danda'an immoo naannoo Amaaraa keessas ta'u naannoo Oromiyaa keessas waan danda'uun gargaaruu eegale jechuudha. Humni biyya kana diiguudhaaf deemu hedduudha. Akka waan qaamni mootummaa waan kana dagatee qofatti ilaaluun qabu uummanni keenya jechuudha. Humni Itoophiyaan akka jeeqamtu barbaadu, Oromiyaan akka jeeqamtu barbaadu, Itoophiyaan guutummaatti misooma irratti dhiiftee waa'ee lolaa qofa irratti xiyyeeffachuu barbaadu, Itoophiyaa keessa qofa miti kan jiru. Itoophiyaa keessa jira, Itoophiyaan ala jira, qooda fudhattoota hedduutu jira jechuudha. Wanni naannoo Amaaraatti mul'atus, naannoo Oromiyaa keessatti mul'atus kana waliin hidhata kan qabu malee gaaffiin har'a jiru gaaffii teessee mari'attee deebistu malee gaaffii qawwee si baachisu miti akka 1960mootaa 1970moota kaleessa jechuudha. Kan naannoo Oromiyaa yoo ilaalles, kan naannoo kan faannoos yoo ilaalle, faannoon salphaadhumatti 4 kiiloo galuu ni danda'ama waan jedhu qaba. Garuu karoorri isaanii 4 kiiloo galchuu miti. Aanaa isaan keessa jiran ganda sana keessatti iyyuu waan isaan fudhatama isaan qabachiisu miti jechuudha. Kan naannoo Oromiyaas yoo ilaalle haaluma kanadha. Isaanis waanuma salphaatti har'uma aangoo jijjiirsiisanii kunoo as geenyeerraa as geenya jedhu malee waan jijjiirama fidan hin qaban jechuudha waan tokkoyyuu. Maaliif wal bira darbaadha siyaasni isaanii. Kan naannoo Oromiyaas haa ta'u, kan naannoo Amaaraas haa ta'u, kan naannoo Tigraayis haa ta'u, humnoonni qawweedhaan falman kuni yaadni isaanii wal bira darbaadha. Karoorri isaanii wal bira darbaadha. Maaliif bara qawween barbaachisu qawweedhaan hin sochoone. Bara yaadni barbaachisu immoo qawweedhaan sochoonaa jedhu. Kanaaf waan wal bira darbaa akkasiitu shira adda addaa qe'ee keessatti uumee mootummaan nagaa hin kabachiisu jechuudhaaf maal godhu dhokatanii deemanii daangaa cabsanii nama ajjeesu, nama hatu, qarshii gaafatu. Kanaaf kan gaafatamuu qabu isaanii malee mootummaa miti jechuudha. Egaa kan biyya bulchaa jiru mootummaa badhaadhinaati. Dhugaadha. Daangaa eeguun nageenya uummataa eeguun dirqama isaati. Dhugaadha. Dhokatanii sagalanii mul'atanii sagalanii dirqama kan qabu mootummaadha. Uummanni immoo gaaga'ama hamaa keessa jira. Daangaarra kan jiran buqqa'aa jiru. Wallagga bahaa kiiramuu eebantuurra warri jiran asiin shawaa kibba lixaa, shawaa bahaa, shawaa lixaa keessaan uummanni buqqa'aa jira sababa faannootii fi daangaa qofaa miti. Yeroo darbe immoo shawaa lixaa naannoo naannootti uummanni nama 26 wayii kan ajjeefame daangaa Amaaraarra jiran namoonni sun. Akka hamma kana seenanii uummata gaaga'anitti mootummaan maaliif callise? Hamma uummanni kun hamma kana hidhatee babal'atutti maal hojjechaa ture? Jalqaba muummichi ministeeraallee paarlaamaa irratti dubbatanii turanii faannoon akka wabii uummataa ta'etti dubbatanii turan yeroo waraana Tigraay sana kan hidhachiiseen mootummaa ture. So deebisee maaliif hin hiikkachiisneeni? Uummanni yeroo akkas gaaga'an itti gaafatamummaa jalaa bahuu danda'a mootummaan. Faannoodha jedhee itti gaafatamummaa jalaa bahuu danda'a. Nageenyi dhibuun uummata ajjeesuu isaanii wanta argaa jirrudha jaatee fi itti gaafatamummaa jalaa bahuu danda'a mootummaan kan. Kan itti gaafatamu warruma ajjeessanidha. Fuulaa fuulatti bahee waan raawwatu miti jechuudha. Dhokateetu kan inni kana taasisu yookiin cidha wayii irratti dhokatee kana taasisa akka hattuu waa hatutti warra raawwatudha warri kun. Kanaaf mootummaan utuu xiyyeeffannoo guddaa kennuu baate biyyi kun seenaa biyya kanaa keessatti lola lama gaggeeffamaa jiru waan argaa jirru kun hin jiru ture. Biyyi amma namni keessa deemu kuni akka baduuf ka'utti ture kan isaan karoorfatan. Biyyi Itoophiyaa jennus naannolee Itoophiyaa keessa jiranis akka diigamee biyyi kun faffaca'uuf bakka hedduu ta'uuf yaadamaa ture. Hin taane garuu kun maal mul'isa? Jabina guddaa mootummaan xiyyeeffannoo nagaaf kenne misoomaaf kenne mul'isaa jechuudha. Tokkoffaa yeroo hedduu rasaasa magaalaa kan Finfinnee keessatti qabamaa oolu, shugguxii Finfinnee keessatti qabamaa oolu, bakka hedduutti qabamaa deemu sakatta'iinsaa yoo ilaaltu isaan meeshaalee hedduun biyyoota adda addaarraa kontorbaandiidhaan seenanii akka biyyi kun jeeqamtuuf yaada turan. Xiyyeeffannoo guddaa mootummaan kenneef har'a namni bayee galuu danda'ee jechuudha. Haa ta'u garuu guutummaa guutuutti badeeraa hin banne. Eenyu kan kana raawwatu? Yakkamaan warra dhokatee uummata ajjeesaa, uummatarraa qarshii fudhataa, uummata rakkisaa jiru sanadha yakkamaan jechuudha. Malee mootummaa yakkamaa ta'uu danda'u. Yakkamaa isaan yakkamaadha. Isarratti gaaffiin qabuun. Gaaffiin koo itti gaafatamaa miti mootummaan. Uummanni mootummaan qaba jedhee hidhataa miti uummanni kun hidhatee hin jiru. Mootummaan qaba jedhee mana isaa keessa taa'aa jira. Nageenya koo mootummaatu na eegsisa jedheetu jiraataa jira. Nageenya isaa eegsisuu hin dandeenye mootummaan. Ajjeefamaa jira qe'ee isaa irratti cidha irratti ajjeefamaa jira. Dubartii ulfa ajjeefamaa jirti. Sanuu viidiyoo waraabanii gadhiisaa jiru mootummaan inni ilaala. So itti gaafatamummaa jala jira mootummaan. Maaliif dirqama isaa hin ba'anne jedheeti yaadaan. Uummatiin nageenya isaa eeguudhaaf hidhatee hin jiru. Nageenya koo mootummaan naa eega jedhee eeggii jiraateeti. Maaliif itti gaafatamummaa kanaa amma dhumaatti hin ba'anne? Mootummaan uummata waliin ta'ee waa hedduu hojjeteera. Tokkoffaa amma Oromiyaa keessa yoo ilaalle gaachana sirnaa jedhamee milishaan jedhamee kan dur hin jirre ijaarameera jechuudha. Haa ta'u garuu caasaa mootummaan nagaa uummataa kabachiisuuf ijaaru kana warra salphaadhumaan aangoo qabachuun hin danda'a jedhamantu irdeemanii uummata yarkaa fudhatu jechuudha. Fakkeenyaaf bakka faannoon rakkisu kana jechuudha. Godinaalee tokko tokko yoo ilaalte bakka humnoonni hidhatanii Oromiyaa keessa jiran kun qawwee uummatarraa fudhatanidha jechuudha. Akka namni of hin eegne kan taasisu tokkoyyuu isaan
Mootummaan inni eeyyamaa qawwee qabachuun min? Ni eeyyama. Uummanni akka of eeguuf ni eeyyama. Milishaan maali? Uummata miti. Milishaan qaama mootummaadha hidhataadha. Sanuma hawaasa keessaati. Gaachanni sirnaa maali? Uummatuma keessaa ba'a. Uummatumatu walitti dhufee nama tokko kennata akka ganda isaatti jechuudha. Ittiin wal eegaa, waliif eegaa, galgala wal eegaa jechuudha. Mootummaan nagaa eegsisuudhaaf waa hedduu hojjete. Garuu qaamonni dhokatanii fagoorraa dhiyoorraa wal dubbisan immoo yeroo hunda mootummaa kana fonqolchuudhaaf waan adda addaa hin raawwatu jechuudha. Garuu hin dandeenye abjuudhaa bara kana keessa teessee mari'attee dubbatte malee qawweedhaan waan itti gootu hin jiru. Seenaa Afrikaa keessatti amma qawwee waa fonqolchuun hafee jira jechuudha. Hin dandeessu. Yaada fiddee caaltee uummata amansiistee nama yoo fudhatama of argachiiste malee hin dandeessu jechuudha bara kana keessa. Kanaaf xiyyeeffannoo mootummaan nagaaf kenne seenaa biyya kanaa keessatti hin jiru. Maaliif lola Tigraay xiyyeeffannaa mootummaan nagaan kenneef dhaabate. Malee hin dhaabatu ture. Qaamonni hedduun lolli Tigraay akkatti fufuu barbaadu turan. Lammaffaa lola Oromiyaa keessaa akka nagaan xumuramuuf seenaa biyya kanaa keessatti mootummaan riphee lolaa xiyyaaraan fuudhee Taanzaaniyaa geessee hin jiru waan akkasii keessa jiru seenaa biyya kanaa keessatti. Kanaaf yeroo lama kan mariin gaggeeffame. Haa ta'u garuu riphee loltoonni kan naannoo Amaaraas haa ta'u kan naannoo Oromiyaa keessaa salphaadhumatti maal yaadu? Isaan kan isaan yaadanii abjuu ofiif waggoota hedduudhaaf sammuu keessaa qabanii torban tokkotti guyyaa 5 ittiin ta'a jedhanii yaadu jechuudha. Kun immoo akkasittiin hin jiru siyaasni akkasii jechuudha. Waan hundumtu seera qaba, adeemsa qaba, biyyi seera qaba. Calluma jettee kaatee waa hunda diiguu hin dandeessu. Kanaaf waan yaadan sana ta'uuf yoo didu nama butuu, nama ajjeesuu, nama qaluu, qarshii fudhachuu, saamuu, nagaan hin jiru jedhanii immoo viidiyoo waraabanii maal godhu hin gadhiisu jechuudha. Barri baraas miidiyaa hawaasaa waan ta'eef sooshaal miidiyaa irratti of waraabanii gadhiisuu. Isaan kun eenyu isaan? Hattootuma sanatu kana taasisa malee qaamni mootummaa kana taasisu hin jiru. Bakka namichi sun beekametti immoo mootummaan barbaadee seeratti dhiyeessa jechuudha. Bakka hedduutti immoo. Kanaaf isaan diraamaa irra jiru. Diraamaa mootummaan hin jiru jedhamuudhaaf malee mootummaan jiraachuusaa uummanni beekaa. Mootummaan jiraachuusaa paartileen seeraan dorgoman beeku. Mootummaan jiraachuusaa gamtaan Afrikaa beekaa. Mootummaan jiraachuusaa addunyaan beekaa. Mootummaan jiraachuusaa hidhni haaromsaa xumuramuunsaa buufanni xiyyaaraa ijaaramuuf deemuunsaa koridariin gaggeeffamuunsaa namni har'a nagaan bahee galuun isaa bakka hedduutti jechuudha mootummaan jiraachuusaa mul'isaa jechuudha malee akka isaan jedhan sana miti jechuudha walumaa galatti. Tole mata duree kana keessaa tuun ba'ini faannoon bakka garaagaraatti yeroonni uummata ajjeesuu viidiyoon agarsiisu jira, ragaa guutuutu jira, dubartiin ulfaa yeroo ajjeefamtu, mana keessatti namni fayyaa yeroo gubatu, yakkoota suukanneessaa bara keenya keessatti dhageenyee ijaan agarree hin beekne hedduu ijaan agarree jirra. Hamma ammaatti garuu paarlaamaa irratti shororkeessaa jedhamee ittiin labsamne qaamota finxaaleeyyii naannoo Amaaraa jedhama maqaan isaanii yeroo waa'een isaanii ka'u. Maaliif shororkeessitoota jedhamanii hin labsamne hamma ammaatti ulaagaan shororkeessummaa hin guunne moo jarri kun maaltu hafaa maaliif shororkeessitoota jedhaman? Gaaffii baay'ee gaarii gaafatte. Faannoon shororkeessaa jettee labsites dhiistes shororkeessaadhuma. Labsamuu dhiisuu irraa kan hafe hojiin isaayyuu shororkeessaa waan ta'eef namni maaliif akkas jedhamee labsamne jedha. Labsamees labsamuu baates faannoon hojiin isaa shororkeessaadha inni shororkeessaadha. Qaamni kamiyyuu kan nama ajjeesu. Kan humnaan mootummaa fonqolchuuf deemu, kan nama saamu, kan nama gudeedu, Oromiyaa keessas haa ta'u, Amaara keessas haa ta'u, Tigraay keessas haa ta'u, Abbaa eessayyuu haa ta'u, shororkeessaadha. Asirratti Dooktar Dhiifamaa wajjin shororkeessaa jedhamanii labsamuun isaanii fakkeenyaaf mootummoota gamtooman biratti shororkeessummaan isaanii yoo beekame uummatan fayyada, kan biraa deeggarsa akka hin arganneef hin godha, bu'aa baay'ee qaba. Mootummaan shororkeessaa jedhee isaanii labsee jechuudha. Agammaatti garuu mootummaan shororkeessaa jedhee labsine jara kana akka addunyaatti shororkeessaa jedhamuun isaanii dhaabbileen qabsoo akkasii gaggeessanii riphee loltoonni baay'een akkuma addunyaattu shororkeessummaadhaan yeroo labsaman namni illee isaan deeggaruudhaaf sodaata shororkeessitoota waan jedhamaniif. Amma garuu jarri kun shororkeessitoota hin jedhamne maqaan suni faayidaa qaba jedhee waan hin yaadeef hin gaafadhe. Shororkeessaa yoo jettes qaamni deeggaruu barbaadu deeggara. Dhoksaadhaanis haa ta'u jechuudha. Amma shororkeessaa jedhamee kan labsame deeggaramaa jiru karaa adda addaatiin deeggaramaa jiranis jechuudha. Kanaaf shororkeessaa jechuuf dhiisuun kee qaama wayii baay'ee irraa akka ittistu hin taasisu jechuudha. Sun hin barbaachisu jechuuf miti yaadda. Garuu bu'uura miti. Bu'uurri guddaan hojiin isaanii eessayyuu haa jiraatanii, naannoo kamuu haa jiraatanii, biyya kamuu haa jiraatanii seeraan ala kan nama ajjeesu, kan nama gudeedu, hojii shororkeessummaa kan hojjetu shororkeessaadha jechuudha. Faannoo shororkeessaa ta'uunsaa ifaadha. Murtaa'uuf murtaa'uu baachuun waan bira ta'e jechuudha. Kanaaf
walumaa gala hojiin isaanii waan isaan hojjetan uummata isaanii irratti hojjetanu shororkeessaadha. Barumsa namni akka baranne gochuun shororkeessummaadha. Nama ajjeesuun shororkeessummaadha. Nama hojii isaa qotatee daldalatee jiraatu akka hojjenne taasisuun saamuun shororkeessummaadha. Nama ajjeesuun haadha ulfaa ajjeesuun shororkeessummaadha. Hojiin isaaniiyyuu isaan beeka waan ta'eef ifaadha kun jechuudha. Kanaaf yaalii isaan maaliin kan isaan barbaadanii akka mootummaan nagaa hin kabachiifne mootummaan hin jiru jechisiisuudhaa fi viidiyoo waraabuu, diraamaa hojjechuu, aaktarii adda addaa barbaadanii saboota kana walitti buusuu akka EBS irratti sagantaan diraamaa hojjetame jechuudha. Kan burtukaan faa dabalatee wantoonni akkasii kun Itoophiyaa keessatti dhufanii namni akka walitti bu'u barbaaduurraa kan ka'e malee kan isaan hojjetanii hojiin isaanii shororkeessaadha jechuudha eessayyuu jiraatan. Kanaaf labsamuu dhiisuun hiika hin qabaatu jechuudha. Amma osoo namni shororkeessaa deeggaru tokko qabamee mana murtiitti dhiyaate dhaaba shororkeessaa jedhameen himatamuu fi dhaaba shororkeessaa hin jedhamneen himatamuun wal qixxaadha jettanii yaaddu shororkeessummaa jedhamanii labsamuun isaanii barbaachisummaa hin qabu. Barbaachisummaa ni qabaata. Garuu yakka waan ta'eef yakki ittiin gaafatamu jira jechuudha. Labsiin shororkeessummaa Itoophiyaa keessa jira. Kanaaf hojiin kun hojiin tarreeffame jira shororkeessaa jedhamuudhaaf. Kana namni raawwate shororkeessaa jedhamee jira waan ta'eef salphaadhaan sanaan galchuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf ammayyuu taanaan namoota nagaadhaan harka kennatan mootummaan balballi isaa nagaadha banaadha jechuudha. Namoota garuu hojii kana keessatti hirmaatan immoo kan qabaman hedduun isaanii yeroo itti murtaa'u ni jiraata jechuudha. Hojiin isaanii shororkeessaadha. Garuu qaamni kun bittinnaadha. Waan isaa hin beektu, eenyu akka ta'e hin beektu, faannoon isaa kam akka ta'e hin beektu, dhokatee socho'aa, gaafii qonnaan bulaa ta'a, gaafii ni badaa, gaafii daldalaa ta'a. Amalli isaa jijjiiramaadha akka gaararraa jechuudha. Riphee loltoonni Itoophiyaa keessa amma jiran kuni hojiin isaanii fuulaa fuulatti waa ba'anii socho'uu dubbachuu nama amansiisuu otoo hin taane akka nama diraamaa hojjetu aaktaroota jechuudha. Taatotaa kana of jijjiiru. Al tokko qonnaan bulaa, al tokko daldalaa, al tokko riphee lolaa, al tokko dubartii fakkaata, al tokko dhiira fakkaata, al tokko wiiggii uffata, al tokko ofirraa baasee rifeensa sirreeffata. Kanaaf hojii diraamaati malee kan isaan hojjetan hojii siyaasaa miti walumaa galatti jechuudha. Hojiin isaanii hojii kufaa jaarraa 21ffaa waliin hin deemnedha jechuudha. Namni bara kana keessa gaaffiin qabataan maaltu na sodaachisana? Maaltu na sodaachisa? Nama miseensa paartii badhaadhinaati. Maaltu na sodaachisa? Gaaffii jiru dhiyeessuudhaaf. Akka miseensa paartii badhaadhinaatti waan jiru tokko lama sadii kana. Waan sirreessuuf deemnu tokko lama sadii kana. Jedhee dubbachuuf maaltu na sodaachisa? Namoonni na sodaachisu hin jiru jechuudha. Isaanis maaltu isaan sodaachisa? Maaltu asiifachi akka isaan olii gadi wayyaa jijjiiratan isaan taasisa? Bu'aa maaliis fida? Waan nama hojjetaniin bu'aa fidanis hin qaban dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Miidhaa isaan fidan uummata irratti namni akka hin baane, akka hin galle, mana amantaa deemee waaqa akka hin kadhanne, akka hin baranne, akka hin daldalle, akka hin qonne, gammachuu isaarree dhaqanii yeroo isaanitti cidhaa irratti dhukaasanii nama ajjeesan. Kun hojii siyaasaa otoo hin taane hojii badaa jaarraa 21ffaati jechuudha. Kan Tigraay keessa jirus, kan naannoo Amaaraa keessa jirus, kan naannoo Oromiyaa keessa jirus hiikni isaa ani siyaasa jedhee fudhachuu hin danda'u jechuudha walumaa galatti. Egaa ammas kan isin gaafadhu waa'ee nageenyaa irrattidha. Sababni isaa furmaata waaraa kan barbaadu nageenya ta'ee fi gara waraana bilisummaa Oromoo deemna ammoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin marsaa lama mootummaan kun waliigaltee uumuudhaaf naannoo Taanzaaniyaatti wal arganii garuu waliin galanii nafaniiru milkoofne suni ammallee waraana irra jirtu. Kana akkamittiin xumuruu yaadaa jirtu? Gaaffii baay'ee gaarii gaafatte. Kan jalqabaa uummanni Oromoo waggoota hedduudhaaf qabsaa'ee dargii irratti qabsaa'ee bu'aa buusee wayyaan irratti qabsaa'ee ilmaan isaatti dhabee ijoollee isaatti dhabee gaddi mana baay'ee seenee wayyaanee fonqolche. Sanatti aansee mootummaan jijjiiramaa dhufe immoo kan hunda keenyaati jedhamee qaamni mormaa Oromoon qabus Amaarri qabus Itoophiyaa keessatti akka dhufee yaada isaa dhiyeeffatuuf balballi banaa ta'e. Kun dhugaa qabatamaa jirudha. Waajjira qabu asii. Sana booda yoo laalanii yeroo tokko tokko waltuffiirraa kan maddeen salphaadhumatti aangoo kanatti dhufuun ni danda'ama abjuun jedhu immoo dhalate. Aangoon adeemsa qaba. Boordi filannoo gaggeessee sana booda gara aangootti kan dhuftu malee waan shugguxii baatteef, waan qawwee baatteef, kontorbaandiidhaan waan qawwee argatteef salphumatti kaatee 4 kiiloo galuu yookiin masaraa seenuu hin dandeessu. Seerri biyya kanaa kana eeyyamu. Bu'aas hin qabu. Maaliif
qaamni qawweedhaan dhufu yeroo hundaa sammuun isaa qawweedhaan yaada. Malee bilisummaa siif hin kennu. Wanti uumame waltuffii irraa kan uumamedha jechuudha. Kanaaf rakkoon kun garuu furamuu qaba jedhamee uummannis gaafatee fedhii balbala mootummaan banaa taasiseen immoo Taanzaaniyaatti yeroo lama gaggeeffamee ture jechuudha. Haa ta'u achirratti maaltu jira maaltu hin jiru kan jedhu ifaa miti jechuudha. Uummataaf iyyuu waan isaan irratti walii galan hedduun isaa isa kana ani hin beeku. Haa ta'u garuu akka walii galatti gamni sunis gamni kunis taa'ee mari'atee fuulduratti qe'een Oromoo nagaa ta'uun Itoophiyaadhaaf baay'ee barbaachisaadha. Itoophiyaan yoo Oromiyaan nagaa taate jedhee yaadaan. Maaliif walakkeessa biyyaa jira, uummata bal'aa qaba, namoota gurguddaatu as keessa jira, naannoo biraanis namoota gurguddaa gidduu baay'ee qaba. Garuu kan Oromiyaa adda kan taasisu Finfinnee dabalatee dippiloomaatota biyyoota adda addaa, waajjira Afrikaa gamtoomanii kun hundi Finfinnee waan jiruuf jechuudha. Oromiyaan nagaa ta'uun Itoophiyaan nagaa ta'uu waan ta'eef nagaa Oromoo buusuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf warri hidhatee bosona jirus abjuu bara dhibbaa isa gaafa durii kaasee hamma har'aa yaaduu qofa otoo hin taane akka mootummaattis waan jennu hunda otoo hin taane uummata kanaaf jecha taa'anii mari'atanii nagaa buusuun baay'ee barbaachisaadha. Aangoon kan dhufu immoo uummatarraa madda. Namni seeraan galmaa'ee biyyuma kamuu keessatti nama utaalee dhaqee muummicha ministeera ta'e nagarreen. Seera qaba, boordii filannoo jira, seera baasaa, hin galmooftaa, sana booda erga ulaagaa guuttee hin dorgomtaa, uummanni si filataa, chaalenjii hedduu keessa dabartee gara aangootti dhuftaa jechuudha. Malee isaan amma jannata uummata galchuuf miti kan isaan dorgoman isaanis. Paartiin siyaasaa kamiyyuu uummata fuudhee mana waaqaa geessuuf miti. Aangoof dorgoma. Aangoo yeroof dorgomtu immoo chaalenjii baay'eetu jira, bu'aa baay'ee hedduutu jira. Bu'aa baay'ee baqattee salphaadhumaan qawwee waan hin qabuuf jettee yoo ta'e salphaatti hin seentu jechuudha. Adeemsa hordoftu qaba, uummanni si amanuu qaba, boordiin filannoo si amanuu qaba, biyyi si amanuu qaba, seera biyya sabaaf sallammiin keessa jiraatu kan ammoo namni si amanuu qaba jechuudha. Namni kun yoo dhufe, paartiin kun yoo dhufe nu ceesisuu danda'a siin jechuu qaba malee ati waan qawwee baattee bakka wayii ganda wayii keessa deemteef as dhuftee saba adda addaa hoogganuu dandeessu. Haala kanarraa kan madde malee seenaa biyya kanaa keessatti dirreen siyaasaa akka ammaa baname hin banamne jechuu nan danda'a. Akka waraanni bilisummaa Oromoo yeroo garaagaraa dubbatanitti garuu namoota muraasaaf namoota hooggantoota ta'aniif aangoo kennuu yookiin namoota muraasa ofitti makuu malee gaaffii bu'uuraa hin deebisu isiniin jedhu. Akka fakkeenyaatti namoota galanidha kan waraanota bilisummaa Oromoo turanii galanidha kan isaan kaasanii waraana bilisummaa Oromoo ta'anii hooggantoota gurguddoo irra turan aangoon kennamee fi akkuma uummataatti dhageenyeerra mee kanaaf akka ragaa nuuf ta'uu fi waraanni bilisummaa Oromoo warri galan maalirra jiru? Gaaffii baay'ee gaarii gaafatte. Akkuma jalqaba kaase humnoonni hidhatanii Oromiyaa jiran kuni kan naannoo biraas maaliif dorgomu? Maaliif isaanii socho'aa jiran? Aangoof miti? Waan biraa maaliif? Aangoo qabannee uummata kanaaf kana fiinna jedhaniitu malee uummata kana fuunee mana waaqaa geessina jedhanii miti kan isaan deeman. Kanaaf siyaasni maaliif? Aangoodha. Waa biraan isaa maaliif? Uummata kee aangoo kanaan waan barbaaddu fiduufidha. Riphee lolaan tokko immoo ani nagaa kana caalaa hin deemsisu jedhee qaama mootummaa biyya bulchutti yoo walii galtee taasise araaraan xumurataa jechuudha. Humnoonni Oromiyaa keessaa hedduun isaanii leenjii fudhatanii gara hawaasaatti makaman har'a inni kaan hooggansa mootummaarra jira, kaan hojii dhuunfaasaa jira, kaan maatii isaatti makamee jira jechuudha. Kun immoo adeemsuma siyaasaa waan ta'eef warri karaa nagaatiin seene waan ta'an hin qaban jechuudha har'as taanaan. Nagaadhumaan ni jiraatu jechuudha. Hojii isaanii ilileetti seenanii jiru. Warri fuulduratti ammallee seenanii mootummaan balballi banaa waan ta'eef amma guyyaadhaan jechuudha. Aanaalee, godinaalee, kominikeeshinii irraa yeroo dubbisnu namni 5, namni 10, namni 15 karaa adda addaatiin galaa jira jechuudha. Maaliif? Adeemsumaanuu namni akka gaafa itti fakkaate sanatti miti kan jiru. Gaafa itti seentuu fi achi seentee wanti agartu namoonni achi dhaqanii dhufan hedduun isaanii yeroo itti waan sana akka yaadne miti jedhanii yeroo isaanitti kaasantu jira jechuudha. Kanaaf warri hafanuu nagaa barbaadu taanaan biyyi kun Oromoon nagaan bahee nagaan akka galu barbaadu taanaan nagaadhaan akka xumuramu malee isaanuu achi keessa waan isaan naannessaa ta'u hin jiru faana warra galee sana waliin galuutu irra jiraata yaada jedhuun qaba.
Tole gaaffii keenya gara goolabuutti dhufnee jirra. Dhumarratti wanti isin gaafadhu koomishiniin marii biyyaalessaa qaama walabaatti jettanii amantuu dhaabbileen dorgomtoonni akka KFO adda bilisummaa Oromoo haqa qabeessummaa isaarraati shakkii qabna jedhanii keessaatii ba'anii jiru. Isin akka paartiitti ejjennoon keessan maalidha? Amanamummaarraa qabdu marii kanaan of furmaanii dhufu maalidha jettanii yaaddu? Koomishiniin marii biyyoolessaa biyya kana keessatti wal-dhabdee hedduutu jira. Namni yaada walii hin galu, mallattoo adda addaa irratti waliif hin galu, haala uumama biyya kana irratti waliif hin galu, heera mootummaa keessaa keewwata tokko tokko irratti walii galuu dhiisuu danda'a jedhamee seenaa biyya kanaa keessatti yeroo jalqabaaf namni taa'ee murteessee mari'atee murteeffachuu danda'a jedhamee dhufe jechuudha. Kanaaf namni jalqaba koomishiniin marii biyyoolessaa hundeeffamuusaa mariin biyyoolessaa eegaluuf deemuu isaaf jalqaba namni kana rikogniishinii kennuufii qabaa jechuudha ni jalqaba. Maaliif as keessatti dhimma heera mootummaa mari'attaa, dhimma alaabaa mari'attaa, biyya akkamii ijaarra kan jedhu mari'attaa kun carraa kana qabaachuun mataan isaa waan guddaadha. Biyya kana keessatti yeroo itti mariin biyyoolessaa gaggeeffamee namni taa'ee tokko tokkoon mari'ate hin jiru jechuudha. Kun kan jalqabaati. Kana galata qabaachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Lammaffaa irratti mariin biyyoolessaa akka biyyaatti ajandaa biyyaati. Ajandaa akka biyyaatti qabnu irratti mari'annaa jechuudha. Ajandaan immoo hedduu ta'us ajandaa baay'ee otoo hin taane ajandaa muraasa kan irratti mari'annu malee rakkoo hunda koomishinii marii biyyoolessaatti fiddee mari'achuu hin dandeessu jechuudha. Akka biyyaatti maqaan isaayyuu marii biyyoolessaati. Marii biyyoolessaa keessatti waan akka biyyaatti irratti waliif hin galle mari'annaa jechuudha. Mari'annee waliin murteeffannaa jechuudha. Yoo irratti walii hin galle immoo irratti walii galuu keenyas walii gallaa jechuudha. Malee waan hunda nu amansiisee irratti walii nu galchuuf miti kan dhufe jechuudha. Fakkeenyaaf koomishinii marii biyyoolessaa naannoon hundumtuu ajandaa keessaa fakkeenyaaf akka diigamu barbaanna yoo jedha ta'e fakkeenyaaf ajandaa keessa tokko kana uummanni hin barbaadu yoo ta'e hin hafaa jechuudha. Naannoon hin diigamu jedhee cichee uummanni qabatee jennaan hin hafaa jechuudha. Isarratti waliin galle irrattis walii galtaa wal amansiistee lammaffaa immoo dhimmoota akka alaabaa dhimmoota akka haala biyya waliigalaa kana keessa jiru immoo walii galtaa jechuudha. Kan paartilee siyaasaa amanuuf amanuu dhiisuun waa shakkuuf shakkuu baachuun abbuma sana ilaallataa jechuudha. Namni waan hundi guutuudha kan jedhamu hin jiru lafa kanarra jechuudha. Dhaabbilee biyya kana keessa jiran miti dhaabbileen biyya alaa jiran kamiyyuu taanaan 100% wanti kun qulqulluudha jechuu hin dandeessuuti. Eessa jira biyya akkasii? Warra akkas jedhan ofii isaanii walabaa. Paartileen morkattootaa ofii isaanii koomishinii marii biyyoolessaa walaba miti maaloo miti jedhan ofii isaanii walabaa isaan. Isaan qulqulluudha dhibba keessa dhibba. Kanaaf ofiif waan hin guunne waan namni biraa guutuu qabu jedhanii dhiyeessuu caalaa rakkina fedhe yoo qabaate iyyuu mariin biyyoolessaa koomishineroonni kun hundeeffamanii ajandaa qaban dhiyeeffachuu dhiisaniitu qulqulluu miti walaba miti maalii miti jechuu caalaa yeroo hundumaa siyaasa shakkii waggoota hedduudhaaf baratame sana facaasuuf yoo ta'e malee dhugaa dubbachuudhaa fi achi keessatti ajandaa qabna jedhu yoo ta'e maaliif hin dhiyeeffanne? Isaan maal dhiyeeffatan? Kan gaafatamuu qaban isaan kana nuuf haa dhiyaatu jedhanii gaafachuutu isaan irraa eegama malee yoo gaaffiin isaanii jalaa hafe dhugaadhaa walaba miti jechuu danda'u. Gaaffiin dhiyeeffanne taanaan ajandaan kennanne taanaan akkamittiin walaba ta'uu dhiisuu isaanii beeku isaan. Kanaaf gaaffiin isaanii dogoggoradha jechuudha. Bu'uurumarraa kaasee rakkinni fedhe yoo jiraate iyyuu ajandaa dhiyeessanii mari'atanii waan Oromoof ni mala jedhu namni tokko, waan Sidaamaaf ni mala jedhu namni Sidaamaa bakka bu'e, waan Amaaraaf ni ta'a jedhu namni Amaaraa bakka bu'e tokko dhiyeeffatee akka biyyaatti irratti mari'ata. Akka lammiitti mari'anna ajandaa biyyoolessaatti malee akka paartiitti miti kan mari'annu. Lammii biyyaa hundatu dhimma biyya isaa irratti mari'ata malee paartii siyaasaa miti kan mari'atu. Paartiin siyaasaa ajandaa isaa galchachuu danda'a kana yaada jedhee garuu akka nama dhuunfaatti kan mari'atu. Biyyi kan hundaati. Paartiin dhalataa hin guddataa hin darba. Sana miti waa'ee biyyaati. Waa'ee biyyaa yeroo mari'annu immoo paartii har'a dhufee borbadu ilaalcha sanaan miti. Fakkeenyaaf paartiin badhaadhinaa waan biyya bulchuuf waan barbaadu as keessatti akkana ta'uu qaba jedhee hin murteessu marii biyyoolessaa keessatti. Akka tokkotti dhiyaata. Maaliif bor paartiin badhaadhinaa yoo deeme namni alaabaa uummanni hundi irratti waliigala jiraachuu qaba jedhamee amanama. Malee jijjiirama paartii miti kun. Kan itti gaggeessu. Kanaaf warri komatan kuni ofii isaanii of komachuu qabu malee marii biyyoolessaa komachuu hin qaban dhugaa dubbachuudhaaf. Tole Dr. Buzaayyoo Daggafaa miseensa mana marii bakka bu'oota uummataa nu kabajanees waan argamtaniif guddaa isin galateeffannaa gara fuulduraatti gaaffii birootiif immoo yoo isin barbaanne dhufuun keenya hin oolu.
galatoomaa isiniin jenna ulfaadha. Isinis guddaa galatoomaa. Egaan daawwattoota keenya qophiin keenya har'aa asuma irratti raawwatee jira. Torban keessummaa biraa ajandaa biraatiin walitti deebina. Hagasitti nagaan tura.